Simboo jedhama safaruma kana jiraadha. Asuma magaalaa hoolataa safara kana jiraatta. Maaltu sii ta'e? Ani waasa gaafa sanbataati kaasee karaa gubbaa kiyya dhiigatu yaa ture. Yaa Waaqayyoon gana nama guddatuudha. Dhibichi baay'ee namatti guddataa yoo dhuguma dhibicha ta'e naan jettee isheen nattina yaa Waaqayyoon gana abdii guddaan qabu dhibee kanaan rakkistee taanaan hin barbaadu yoo natti na fayyistee manuma kee keessa dhaabbadheen na fayyistadheen waaqa manumatti taa'ee kadhachaa ture. Achiin arramoo duubatti hafee kaleetuma baay'ee na rakkisaa ture dhibee isaasuma dhugaa Waaqayyootii fi achiin arra duubatti hafee tanaan itti madhe paasteritti. Kaza ogusuma naa kadhatee gaafa ni naa kadhatu wanti ta'e na keessa gayyaa'e. Galee amman deemee mana fincaanii deemutti nan muddame gaafa muddamee dhaqee laallamu ayyaa'u sun hin jiru isa dhugaa waaqa jiraataa jechaadha. Kanaaf sabni Waaqayyoo dhaabbadhaatiin gala Ammamiif si dhangalee dhiigdige? Gaafa sanbataa sanbatuma ganama na calqabecha. Sa jalqabe walirraan cinne? Walirraan cinne hojirree akkasumallee lammaffas akkas ture arramoo deemu. Har'a kan si kadhatame ganama? Ammoo saba duubatti hafee naa kadhadhe sitti mee ture achiin naa kadhate mana fincaanii dhaqu sheemin na qabe yaa Waaqayyo ammas akkasuma laatadhee dhugaa waaqa yeroo sadiin deebi'ee mana fincaaniitti laallamee kanaaf sabni Waaqayyo waa Waaqayyo suniif godhe indooskiinaa keessatti hin qabatina odoonni sunitti deddeebiin himadhaatiin kanaaf ammallee irra deebi'aatiin Waaqayyo naa galateeffadha. Kana duras immoo wanti inni naaf kadhate namni dhugaadhaan jettani ina wantani nam bayan jedha cincharchiyyuu hafuun qabe kana dura saafa wayin na jaalabde dhuguman jettani cin saafa suni zayitii sarraa fuudheen safara saafaan kiyya bade bari abbaan manan kiyya kudhani faatti deema manara keessa hojjeta cinani inni yeroo deemu isuma duuba seenanii saafa wayii tala jira gaafa ala jiru fudhatanii deeman ya saaficha akkatiin bitadhe natu beeka mana kiraa keessa taa'e yaa Waaqayyooti dafqa koo fudhataadheen boo'e cin faastariin mana keessaree waan si jalaa badee jiraan an jedhe tureera xiqqooshi yoonnaan zayitii kanaasitti qici achumatti sii deebisa abbaa isaa sin agartaan achumaan ani nama annayyuu akkamitti akkasnaan jedha wanta badee jedhee giraan nagabba'e dhugaa Waaqayyo achi gaafa torbee tokko guutu saaficha fidee barrii huma banatee seenee saaficha achumatti naa deebisee kanaafillee Waaqayyo Wow! Miracle! Waan ajaa'ibaati! Hallelujah! Ilillee kanarra Yesuusi! Maqaan koo Birree Warquun jedhama. Asumatti hin dadhee asumatti hin guddadhee waan Waaqayyo naa godhe waan gurguddaa naa godhe anaaf hidhaa gurguddaa mana koo keessaa siikeera amma immoo ji'a lameen ta'anatti fakkaata buleessi koo na jalaa hidhamee ture. Buleessi koo kun gaafa hidhamu baay'ee keessi koo na miidhame baay'een gadda jechuudha. Yaa Waaqayyo gooftaa uffata gaddaa nan uffachiistu otoon iddoo aarsaa kee dhaabadhe Yesuus gooftaadha jedhu ati iddoo uffata gaddaa nan uffachiistu ati xaalqaa galii jedhee obboleessa koo torbee tokkoof hin dhabe jechuudha. Achiin footoo fidee dhufee tanan sabni beera dudduubatti hafee tanan raajii obboleessi koo akkasitti na jalaa hidhamee jira sagalee naaf baasaa hin jedheeni dhoggaan kun ittiin dhumatini obboleessi kee haa ba'u naan jedhe achiin ameen jedheen fudhadheen deeme bariisaa sanaa gara hamboo kanan deeme jechuudha. Hamboo deemee gaafan dhaqu obboleessi koo achi jira achitti argadheen achiin mirga waabitiin irree nan baase jennaan ta'uu didee jechuudha na didan jechuudha. Achiin booda abdiin kunne deddeebi'aa turre obboleessa koo kana na irratti dhaladhuudha inni kun immoo na irratti dhalata innaa deddeebi'aa turre torbee lamaan har'aan natti fakkaata makiinaan nuun garagalee makiinaan manaa jechuudha. Nuun garagalee obboleessi koo inni tokkichi harkisaa kun hin miidhame waa'ee isaatiifis Waaqayyoon naa galateeffadhaadha du'a nu washeera Yesuus salphina guddaa nu washeera kanaaf galateeffadhaa. Isaanuyyuu abdiin kunneeni isaasumatti dhiisheen deddeebi'aan ture har'a ganama garuu waa tokko dubbadheen bahe ani gara nama Waaqayyootiin balballi naa baname yeroo baay'ee jechuudha asirratti dhugaa beera inna obboleessa koo fidee dhufuun qaba miiseejji haaraa silkii koo irratti arguun qaba har'a obboleessi koo hiikamee mana keessatti fidee galuun qaba jedheen ofirratti dubbachaan sa'aatii 12 fi ruubii wajjiniin gaafa ta'u eegala jalqabee jechuudha. Inna gaafa nachi gahu miishejji sun naaf galee dabbabaa dachaasaaf akka mirgi heeggamu jedhamee naa barraa'ee jechuudha.
ol deebi'een qaba akkaawuntiidha baafadheen mirga waa bishana eegsise amma obboleessa koos fidadhee dhufeera salphinnis nurra darbeera qaaninis nurra darbeera barringa jedhee deemus narra darbeera Yesuus Kiristoosin galateeffadha. Ammayyuu namni harki Waaqayyoo mana keessan gargaare namni Yesuus ba'aa keessa sinirraa ture ilillee guddaadhaan Yesuusin naa galateeffadha waa'ee kolaafoo. Innaa guddaadha inni jettan guddaa miti salphaadha maqaa Waaqayyoo jala waan tokkoyyuu taa'uu hin danda'u. Innaa abdiin kutina Waaqayyoo wajjiniin deddeebi'a. Gaafa deddeebitan gaafa deemtan dhimma keessan gararraa irratti Waaqayyoon gaafa waamtan inni isinitti ulfaatee hin danda'amu jedhan Yesuusiif garuu sekondii tokko keessatti isiniif deebisuu danda'a. Kanaaf Waaqayyoon ammayyuu guddaa godhaa naa galateeffadhaadha. Innaa raajii keenyattiin harka keessan naa qabaatii Waaqayyo sinaa eebbisu jedhaanii mee? Dabala ammayyuu Waaqayyo sinaa eebbisu jedhaanii mee? Darbaa deemaa jedhaanii mee? Daangaan keessan haa bal'atu jedhaanii mee? Amma waa'ee isaaniitiif Waaqayyoon naa galateeffadhaa shaam adoraati. Anko Burukta Shooman jedhama. Asuma jiraatta? Magaaluma kanan jiraadha. Maaltu sii ta'e? Ana wanti Waaqayyo naa godhe ji'a tokkoof torbee lamaan irraati. Kaaleen koo kun lamaan iyyuu infekshinii uuminaan jedhanii. Okay. Innaa sinas yoo kadhachaa jirtaniyyuu na yaamtaniitiin Waaqayyo isa cinaacha kee kanarra tuqinaan jedha maal taate minaaman naan jetti nafnaa. Sinnatti mate moo Waaqannatti himnaa hin dhufe? Waaqayyo sinnatti himnaa dhuftan. Dhufeen cinaacha kee qabe? Dhuftaniitiin bootta akka naan jettanii asitti naa kadhattanii guyyaa sanii kaasee qaxxinarraa jedhee isuma kanaan dhugaa bu'u. Affaayitee taari'am? Fayyee na caafootama. Dura maal gochuu hin dandeessu? Taa'uu hin danda'u. Xiqquma ishii dhaabbannaas dammoyyuu bakka na guba. Lachin dhaabbannaan si guba? Dhaabbannaa na guba. Halkan gaafa ciiftu akkam? Dugdaanan ciise. Dugdaanan ciise. Hammam ta'a keetti ragachuun kee? Biyaansi naannoo torbee sadii akkasuma guuta ture. Torbee sadii? Ergasii na kadhatannaan bakka nagaa foon argate nagaa nan ba'a. Rafteetta? Cinaacha sanarra rafte? Lachin nuyi na rafa garagalee na rafa. Dhaabattee turtee ilaaltu? Gaafa deemtu nagaa? Nagaadha hundi. Teenyaan nagaa? Nagaadha hundi. Kana fayyadu. Lilleetti makaa? Baay'ee sirriitti galateeffadha Waaqayyo naa galateeffadha.